xiqqaan isaa duu mootummaa keessaa qaba. Guddaan isaa duu mootummaa keessaa qaba. Wal maal wal qabachiisa waa'ee mootummaa. Tuulama beekoo idis. Tuulama martu deebisaa birratti hojjetan. Tuulama ilaalcha mootummaa barcuma jalatti suuf deemaa jirta. Namni tokko tokko haasa'u akkuma nama dhufte mootummaa empire mootummaa abbaa irree kana isa nyaata jennellee murteessuu hin dandeenyu. Garuu hojii ati ilaalcha itti qabattee deemaa jirtu ilaalcha mootummaa kana akka waan mootummaa kana nama qabameeti. Abiy Ahmed Haacaaluu fi kun waliif fakkaatu naan ja'a. Ati amma dhugaa biyya sanirraa haqni mucayyoo kana hin baajettee hin amantaa meenaa fi mi'aati ati kana. Haqni dhugaan ishiin baajettee hin amantaa. Soortuu mi'a asirratti deebii deemneef asirratti. Oyi naafa deemsuudhaa fi Haacaaluu ja'a. Haacaaluu haqni Haacaaluu hundeessaa hin baane haga arraa. Haqni laal. Haqni qulqullootaa meeqatu jira. Dhugaa meeqatu awwaalamee hafe. Biyya san keessatti ilmi namaa tokko rasaasa ilmi Oromoo tokko rasaasa jaan biyya kutame san keessatti haqa eeguu jechuun kun tabba dhiibuu jechuudha. Haqa eegneeti miti har'as taanan wanna isaan gadi nuu fidanii ilaala jenneeti hayyoota baay'ee qabna hanirraa dubbachuu danda'an. Maal jechaa jirta ati diffeendi gochaa jirta mootummaa keetirraa mootummaa kee mataatti deemee Sooretti akkasumatti. Mootummaan nuyi jeen asitti mootummaa maalii qabdan? Miira keessa galtee maasee. Daa'imti hoggaa sagalee ajjeesamtu keessa fannifamtu keessame biyyi keenya yoo duune maaliin yaa. Lamee asirratti sooretti asirratti tullu. Waan hin jirre nutti naaseen waan jiru si taasisu evidentii sooretti asirratti mootummaa inni Haacaaluu Hundeessaa kan nyaate mootummaadha garuu fiyyuu mucattii tana gara mootummaatti harkisuu hin qabnu qaama walaba ta'e nuti safuu eeggachuu qabna illee lammata. Kaleessa namni maatiin warra dubartii gudeedamanillee qaama mootummaatti gudeedee sun dhibba qabattee urgeessaa nyaatellee qaama mootummaadha. Haacaaluu kan nyaate mootummaadha. Akka daadhii galaanfaa kan nyaate mootummaadha. Garuu fiyyuu mucattii tana jechuudha. Mucattii kana namni nyaate mootummallee jennee murteessuu hin dandeenyu. Mucallee jennee murteessuu hin dandeenyu. Diina binotti jennee murteessuu hin dandeenyu. Ofii itti fakkaatee achirraadhaaf of keette jennee murteessuu hin dandeenyu. Garuu dhugaa tana haga dhugaan tun baatu arrabni keenya dubbachuu hin danda'u. Maaliif ilmoo of jalaa qabna? Ka jaartii qabu jira jaartii namaattu jira. Dubartii deemtee jaartii ta'uuf deemtu jira. Mucaa shabaaba deemee jaartii ofii fuudhee ta'uuf deemu jira waan nama qabuun beekan. Garuu fiyyuu mootummaa kana tulluun mootummaa kana yoo adaba irra qabuuf barbaadde mootummaa nyaate namni jedhaa jiru adaba irra qabuuf barbaadde mootummaan kun mootummaa dhiiga namaa nyaatu barcuma isaan irra taa'anii jiru dhiiga namaatiin ta'aa jira. Haayilaandii fofoo kaayee dhugaa jiru dhiiga ilmaa Oromoo dhugaa jira. Kanaaf. Ilaa gaachana kana gubbaarratti namma dhimma mootummaa deeggaruu yoo hin immoo dhimma mootummaa faallessuu miti. Waan tana dubbadhe soorattiin isinatti jarjarte malee jechuudha. Fakkeenyaaf amma gabaabumatti kan nuti barbaannu dhugaa mucayyoo kana akka ba'uudha miti. Sirrii moo sirrii miti sooratti? Sirriidha jiraata. Dhugaa mucayyoo kanaa yoomuyyuu yoo hin baane ta'e nama guba. Akkasumas immoo warreen immoo kana dura miidhamanii dhugaan isaanii haga ammaatti bootaan argan ni jira. Dhimma Haacaaluu yoo jette immoo ani dhiifamallee naa godhaatii dhugaa mucaa sanaatu amma kanayyuu Itoophiyaa kana raasaa jiran natti fakkaata. Isa kana nutti hin kaasini anis yaadachuun barbaadu garuu dhimmi mucayyoo kanaa maalidha? Dhugaan ishee maalidha? Akkamitti immoo ba'uu danda'a? Ishiinoo boqotteetti. Abbaan manaa ishee kunoo haala kamii keessa jira? Gara awwaalcha sana ni deema moo hin deemu? Otoo deemee akkami laata? Yoo fe'oo maal miidhaa moo faayidaa qaba? Ilaalcha kamii qaba namnu? Maatiin ishee maatiin isaa kan jedhamutti deemamee wantoota akkasumii haasa'uudha malee mootummaatu akkas godhee harka keessaa qabaa shiraam karaa tokko waa'ee dhugaa mucaa dubbachaa karaa tokko immoo siyaasa darbachuun hin barbaachisu. Akka yaada kootti akka yaada dhuunfaa kootti jechuudha. Malee ani waa'ee mootummaa yeroo kaasu ani mootummaa sin deeggaru mootummaa sin faallisu. Dhiisi asirratti mootummaan waan xixiqqoo mootummaan gocha keessaa harka hin qabne tokko ofirraa xurii akkanaa xixiqqoo tana dhiquufu dhugaa tana baasuuf hin tattaafatan beekna yoo keessaa harka hin qabaatin jechuudha. Dhugaa tana baasuuf hin tattaafata waan ofii keessaa harka hin qabne hin beekna of mul'isuuf jechuudha. Ittiin feemasa ta'uufi waan akkanaa tana agartee mootummaan hin baasan beekna. Torbee kana keessa ofiinuu ol baasa. Maaliif yoo harka keessaa hin qabaatin waan akkanaa kana.
hin baasan beena malee isaa kana waan ta'eef namni tokko jigeenya waa'ee mootummallee akka hin dubbanne dhugaan tun haga baatu callisaa namni mootummaa gabaabaatti waan hin jedhee xumuruwanii dhugaa mucayyoo kanaa waan ni lafan kaa'in gama barbaade yoo haa ta'u qaama kan biraa haa ta'u waan dhugaa shibicha lafan kaa'in kanarratti waan hin jedhamu haa qabu. Ayyee tullu gala soomi wanti hundi ka'ee jiraani xiqqoo sagaleen kiyya gadi bu'aadhaan illee xiqqoo dubbachuu barbaada. Maaliif Itoophiyaa keessatti Itoophiyaa kan jedhamu impaayirumti hiyyuu kan mililik dhaabe Itoophiyaa jechuun nama saalfachisa isaatii amma kana biyyi jira jennee yaannu garuu biyyatti keessatti dhugaan namaa hin bahu dhugaa abbaa jennee hin eegnu garuu immoo siyaasa keenya maddii godhannee dhugaa mucayyoo kanaaf falmuu qabna hundumtuu siyaasa kam haa deeggaruu dhaaba kam keessa haa jiraatu garuu biyyatti keessatti saatii amma kana wanti nuti dubbachuu qabnu yoo jiraate tokkoffaa mirgi namaa haa eeggamu lammataa immoo dhugaan mucayyoo tanaa haa baatu kan nuti barbaannu mirgi dhaabni kan mucayyoo tana miidhuu haa danda'u wanni kam haa danda'u dhugaan mucayyoo tanaa haa baatudha. Kana keessatti Andu'aalam Gosaa dhugaa dubbachuudhaaf saatii amma kana Oromoon hin qabne jennee kan jirru yoo ta'e Haacaaluu lammataa jennee kan eeggannu jiraate Andu'aalam Gosaati. Saatii amma kana garuu shirri itti xaxamaa jiru wanti biyya keessatti itti hojjetamaa jiru dhageessanii turtanii jechuudha. Ammallee mucaa tana akka ija keenyaatti eegganne mucayyoon tun duuteetti duuteetti dhugaa hin barbaanna hin barbaanna garuu dhugaa mucayyoo kana biratti mucaa kana erga seera jara ooleellee to'annoon addaa godhamee fi eegichi godhamee fi mucaa kana eeggachuuti qabna akka Oromoo takkaatti. Mucaa kana har'allee haga Haacaaluuti dhabuuf jirra. Wanti itti maramaa jiru wanti itti godhamaa jiru aga lubbuu mucaa kana baasuu ga'aa jira jechuudha. Shira hedduu gidduu kana jiran. Mucayyoo tana lubbuu ishii hin argannu garuu mucaa kana harkaa qabna lubbuu isaa eeggachuu qabna akka intala Oromoo takka akka beekumsa kiyyaatti borullee mucaa kana bootti jirra. Borullee deebinee aga Haacaaluu mucaa kana bootti jirra. Kanaaf dhugaa mucayyoo tanaa haa baatu lubbuu mucaa kanaa nuuf haa eeggamu to'annoo seeraa jala oole jennee irraa deebi'uu otoo hin taane to'annoo seeraa jalatti mucaan kun sirna siraataan nu eeggamuu qaba jechuudha. Aga lubbuu isaadhaan nuti jirra waan ta'eef shirri kun xaxamee duubarraa dhufe mucayyoon tun nama kaleessa suuraa ka'aa oole nama kaleessa mana mataa oole rifeensa sirreeffachaa oolte galtee lubbuu ishii dhabdee jirtiin. Andu'aalam Gosaa to'annoo jala oolee jira. To'annoo jala oole jennee irratti murteessinee xim jennee dhiisuuti hin qabnu ilmaan Oromoo. Duula irratti banuuti hin qabnu mucaa kanarratti. Mucaa kana ija Haacaaluuti ilaalaa jirra jettames miidiyaarra deemaa amma jira miti maddi dhaabbachuu qabna saatii amma kanatti. Kanaafi otoo waan ta'e irgixanyaadhaan irra hin gahin Oromoon keenya durattu sobarratti kaachuu malee dubbi sobarra ta'etti diilamuu malee mootii qaba jaannuuf mootii qaba. Otoo waan hubatiin waa namarra naqu otoo waan hubatiin namarratti waa jechuu malee Oromoon keenya durayyuu dubaaf fuuldura osoo beeke lubbuu artistoota hedduu lubbuu beekota hedduu hin dhabnu jechuudha. Itoophiyaa keessatti dhugaa ba'uun hin jiru dhugaan awwaalamuu malee otoo dhugaan kan ba'u ta'e mucatti waggaa 9 kanaan dura qaama mootummaan gudeedamte agarraatti namni garagaree waatii ishillee laalee hin jiru. Warri mucayyoo san gudeede namni takka seera jala oolee hin jiru biyyittii san keessatti jechuudha. Garuu immoo akkuma mucattii sana arras deebinee boo'uutti jirraani Oromoo yeroo dubbattan biyyittii keessatti dubbii afaanii dubbatteef siyaasa biraatti micciiramta waan ta'eef mucaa kana yeroo dubbattan yeroo sagalee taatan mucaa kana biraanuu hambisaa dubbadhaani mucayyoo kanaaf sagalee taa dhugaa mucayyoo kanaa haa ba'u garuu dubbii dubbattan keessatti Andu'aalam Gosaa Pilis Rabbi jedha biraanuu hambisa mucaa kana akka artistii tokkaatti akka qabsaa Oromoo takkaatti qooda Haacaaluu lammataa jennee kan eeggannu jiraate Andu'aalam Gosaati. Biraanuu hambisa yeroo dubbii dubbattan eeggadhaani aga dhugaan ba'utti obsaa hin jarjarina Oromoon durattuu jarjare waan hedduu of dhabdhiise ammaarraatti garbummaa jala jirra jechuudha. Kanaaf yeroo dubbannu dubbii keenya eeggannu siyaasa kam keessa hin galina siyaasa kam deeggaruu mirga qabdan garuu wanti har'arratti dubbannu jiraate dhugaa mucayyoo tanaati. Dhugaa mucayyoo tanaa nuuf haa baatu. Mucaan kun illee dhugaa mucayyoo kanaa nu baate mucaan kun illee bilisa ta'ee
nagaa isaatiin aga danda'ame to'annoo seeraa jala nagaadhaan nuuf jiraate aga dhugaa mucayyoo kanaa bootti eegumsi nuuf godhamu kana qofa barbaadaani otoo waan hubatiin hin murteessina hin jarjarina obsa godhadha oromoon keenya jarjara baay'ee jarjarree lubbuu nama hedduu dhabne waan ta'eef kana qofa warri yaadatti kennu barbaada. Amma nuti yoo dubbannes nama mootummas tuqu fakkaannaa dhugaa obboleettii teenyaas dhugaa obboleessa keenyaas hogguu dubbannu yeroo hedduun quba walitti qabna nuti mootummaa yookaan qeeqoo osoo hin taane garuu dhugaan ijoollee lamaan kanaa akka bahu even Andaalamuu yoo dogongoraan jaalala yoo inni nu isii balleesse inni nu isii san dhugaa yoo balleesse an dhaga'uu fedha akka ilma Oromoo tokkotti wanni isarrallee harka qabnu hin jiru. Nama biraa irrallee mootummaallee nuti dhugaa barbaanna. Dhugaa Oromootu biyyattii impaayera Itoophiyaa jedhamtu san keessatti dhabame dhugaan nuun deebi'uu jennee kanaaf amma deebinee irra deebinee dhugaan nuun bahu jenna malee nuti dhugaa obboleewwan keenya lamaanii feena. That's it. Simple. Waan biraa irraa dantaa keessaa nuti argannu tokko ilmaan abbaa tokkooti. Kan achi har'a Andaalamiin nyaatu haacee hundeessaallee akkasuma nyaataa ture gaafa haaceen gabbahee namicha gurraacha miliiliqqoo maaxaa hidhee arrabse. Har'allee ani asii waa'ee Andaalamuu nuti dubbannaa diqqashoo isaan lameeniifuu dhugaa isaanii barbaaduu jirra nuti. Kan duutes kan lubbuun jirus garuu akka waan nuti Andaalamiif hin dubbanne nuti isaaf garuu warri isarratti har'a dubbattan miidiyaa adda addaatiin wal argu jirra Oromoon. Takka duutee tokko kan jirus itti dabalachuu ani ammoo hayyamu akka dhala Oromoo tokkotti. Yoo badii qabaates badii inni godhe san akkuma badii mootummaan biyya saniituu geggeessu galgalaa ganama nama ajjeesu isin garaa gubdigaa ogwaan mootummaa dubbadhe. Yoo inni isii haadha mana isaallee ajjeese dhugaan Oromoof haa baatu. Akkasitti amanna. Dhugaan tan ammoo. Kanaan ala hanga dhugaan inni yaada mana poolisaa deemee kennatee waan ta'e san isumaaf rabbii qofattu arga ishii qofattu arga. Garuu wantoota agarreen akkuma obboleewwan keessaa jedhan yaada daftanii kennatina hayyoota Oromoos miidiyaa biraa irraa dhageeffadha. Mee hayyoonni Oromoo maal jedha? Miidiyaan Oromoo miidiyaan keessaan waa'ee saba TikTok irraa osoo hin taane hawaasa lafarra jiru irraa dubbatu kunniinoo maal haasawa jedha achillee yaada adda addaa fudhadha. Yaaduma TikTok qofa yoo fudhanne doofaa taane asirratti hafna. Kanattuu yaada nutti kennanii ajandaa gargaraatiin obboleewwan teenya lamaan nu dhabne Oromoo taane irra tokko du'aaf tokko jiraaf mormina. Kuni sirrii miti. Kuni dadhabina nutti fayyadamu jira warri siyaasaas yes dhibbaan dhibbatti addaan nu qooduuf. Kana gaafa wanti kana argamte isaaf sargiidha cidha godhata. Inni taa'ee wiiskii ittiin dhuga Finfinnee keessatti argaa Andaalamachi hidhame obboleettiin teenya duutee dhabamte. Nuti ammoo asirraa wal finna saba tokko afaan tokko haasofna ganda Amaaraa seennee yaada kennanna waa'ee Oromoo. Kuni sirrii miti akka hawaasaatti. Dhugaan isaan lamaaniin waa baatu nuti dhala Oromooti isaan lameenuu nu miidhan malee halagaa yookaan isaan balaaleffatu isaan jibbu hin miidhan. Andaalam akkuma isin jettan ani yeroo kanatti haacee hundeessaatti aansee namni jabaan tokko Oromoof har'a boruuf duratti bakka gaarii takkatti argine yaadu isa. Akkasuma obboleettii teennallee isiin dhabamte garuu isa kanattis duuluun qabnu jabeeffachuu qabna. Badii isaa ammoo yoo inni balleessee beekne gaafsan gaafa badii san agarre isaa irratti murteessuu qabna. Kanaafuu jabaa keessan jabeeffadhaa. Badii kanas akka waan inni ajjeeseellee fudhanii isas asiin balleessuuf isii tanas ni galaafatanii nuti ammoo kana tuquu duubatti hin deebinu. Kanaaf gara hundayyuu laaluu qabna. Mootummaallee ta'u warroonni shiftaan mootummaaf dalagu Baalagizeen weellistoonni Abiyyi Ahmad kana kan isa duubaan guyyaa 10 dura guyyaa 7 dura isa ari'ee ajjeechaaf lubbuu isaa jalaa baafate saniif maybe obboleettiin teennatuni an akka yaada tokkotti akka nama tokkotti isaan lamaan keessaa nam tokko murtii itti kennanii takka of galaafadhu aniin isiin isa galaafannaa jaalala isaaf qabduuf lubbuu ofii irratti illee garantaan ofitti murteessuun mala. Eega isaan lamaan qofti wal bira jiraatan gargarallee laaluu qabna. Akka inni hin banneef inni lubbuun haa jiraatu itti of balleessuun mala. Garuu ammoo isattu ofii baddeessaniis sittu isii balleessanii isas balleessuuf nama lama Oromoo irraa fudhachuufi kuni garuun hayyamu irraa of haa qoxxumnu lameenuu ani na of olcha.
isinirrallee beeku garuu baay'isee fageessee ilaala. Kan nama ajjeesu immoo obboleessa kiyya fa'aa akka Amiin Jundii mootummaaf itti gaafatamaa ta'ee daaspooraa biyya alaa itti gaafatama ta'e. Anu akka dubbadha. Maatichi keessaa qabu mootummarraa harka hin qabnu yoomiyyuu. Dhugaa obboleewwan keenyas dubbataa dhugaa saba keenya bal'as dubbachuu qabna. Na folchaa fixadheen. Ayyee galatoomi dhugaa dubbatteeni waan biyya keessa jiru ko lubbuun nama meeqaa kan dhumaati jiru miidiyaan Oromoon hin qabdi jedhamee too Oromoon rakkina Oromoo yookiin miidhama Oromoo baasa jettee heegdu yoo jiraate gaafa Oromoon miidhamu miidiyaan Oromoon qabdu miidiyaa dhibee rakkina Oromoo yookiin dhumaatii Oromoo gadi hin baasu jechuudha. Waa'ee misoomaa gadi baasaa qamadiin hammamtu galee indaanqoon hammamtu oomishametu gadi baachuu gaafa Oromoon rakkatee gaafa Oromoon bitaa mirgaan dhumee lubbuun Oromoo nama meeqaa ba'u miidiyaan Oromoo kana gabaasa kan Oromoon qabuudhamee too eeggamatuuf gale. Kanaaf Itoophiyaa jedhama keessa Itoophiyaa dhaabbattee gadi dhaabbattee jirtu keessa dhugaan Oromoo hin ba'u. Dhugaa zeegaa biraa dhugaa dhalataa biraatu ba'a malee. Kanaaf dhugaa Oromootu ba'a jennee yoo eegne inni kun gonkumaa hin jiru Itoophiyaa keessatti. Garuu haga danda'ame akka nuti ilmaan Oromoo Oromummaa walitti qabnu harka walirraa hin qabannu. Saatii amma kana kan Oromoo ta'ee afaan Oromoo dubbatutu kan duratti Oromoof sirbaa turetu kan Oromoof qabsaa'aa turetu kan Oromoof kaatee Oromoof bu'aa buusaa turetu har'aas zeebi'ee lafaa fi gamoon bitamee Oromoo Faayisaa Leellisaa amma yoo makiina waa argite yoo makiinaan deemu isatu anaa dhiiga kiyya garuu yoo makiinaan deemu dirqama iddoo lafaa teessu kaatee dhaabbattee isa dabarsiisaa jedhan ijoolleen biyya keessa jiran. Akkamitti enna dirqama yoo ati lafa kophaatti yookiin warra isa wajjin deemutu waan hin taane irratti hirmijjaa irratti fudhataa jedhan. Biyya kana keessatti biyya Itoophiyaa keessatti kanatu jira jechuudha.